ilmoo dugdatti baataa mataa irratti dhagaa baata. Jaarsa tokkotu jiru Ajii Baagiddii jedhamu. Ajii Baagiddii isin hin dandeessanuu taa'aa du'aayii kadhadhaa jennaan ilmoo koo hundinuu ofiif hojjatataa qiyaamaatti eenyu naa kennaa kan isaarraa jedhanii dhagaa biyya tokko jaarsi waggaa 80 baatanii fidan. Dubartii ulfa garaadhaa otuu ulfa qabduu mataa irratti dhagaa baatti. Wallaahi wallaahi. Ganama subii ati dhaqii dhagaa fidi ani immoo dhaqee tan muka jissaa jedhee abbaan mana otuu dhaqee muka jissuu agabu waan nyaan. Mukti kun mataatti jigee mataan dhoo'ee hospitaala Jimmaa guyyaa 14 ciisee of wallaalee booddee hodhamee fayyee gala. Muka kana otuu baatu uummanni akka sangaa gateettiin itti madaa'e. Wallaahi wallaahi. Nama oolaa qixxee tokko qabu kan harka hin qabne harki isaa naafa. Oolaa qixxee tokko qofa qabu oolatti qixxee fidee kenne masgiida kana. Wallaahi wallaahi. Rabbiin sodaadhaa viidiyoo kanaan dabarsinaa sheer godha. Takkaa maqaa rabbiitiin isin qabeen beekuun. Hin beektu hojiin koo qoosaa qofa. Namuma akkanaatu jira waan isin jechisiisu wayin hadha isinitti muudhuuf. Masgiida kanaan wal qabate. Mee masgiidicha ilaalaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Masgiida kana argaa jirtu. Masgiidni kun bitaa daappareetti argama. Viidiyoo kana sheer koppiliinki godha. Hin dabarsinaa amma samma dhumaatti daawwadha. Kottaa amma bakka isaa ilaaltaniitu. Ammoo kottaa. Masgiida kana ijaaruu irratti waan kalqiin ta'een isinitti hima. Yeruma biraatiif isin fayyadaa dhaggeeffadhaa. Bakki masgiidni kun itti ijaarame karaa makiinaan jiru. Fagoodha karaa makiinaan biyya kanarraa. Caffeetu jira waan ta'eef. Biyyi muka qorqorroo waan baatamu hunda biyya tokko warri dhiiraa baate. Ashawaadhaaf dhagaa immoo akkuma isin argitan dubartootatu baate. Biyya tokko kaasanii. Dubartii ulfa garaadhaa otuu ulfa qabduu mataa irratti dhagaa baatti. Wallaahi wallaahi. Ilmoo dugdatti baataa mataa irratti dhagaa baatti. Dubartii. Dhiira isiniin jedhaan jiru beekaa dubartiidha. Jaartii waggaa 80 waggaa 90tu baatti. Jaarsa tokkotu jiru Ajii Baagiddii jedhamu. Ajii Baagiddii isin hin dandeessanuu taa'aa du'aayii kadhadhaa jennaan ilmoo koo hundinuu ofiif hojjatataa qiyaamaatti eenyu naa kennaa kan isaarraa jedhanii dhagaa biyya tokko jaarsi waggaa 80 baatanii fidan. Ganama subii ati dhaqii dhagaa fidi ani immoo dhaqee tan muka jissaa jedhee abbaan mana otuu dhaqee muka jissuu agabu waan nyaan. Mukti kun mataatti jigee mataan dhoo'ee hospitaala Jimmaa guyyaa 14 ciisee of wallaalee booddee hodhamee fayyee gale. Muka kana otuu baatu uummanni akka sangaa gateettiin itti madaa'e. Wallaahi wallaahi. Kalqiin isaa diinii isaan jaallata. Amantaa isaan jaallata. Waan qabu sangaa qabu horii qabu sa'a qabu itti gurguree nama oolaa qixxee tokko qabu kan harka hin qabne harki isaa naafa. Oolaa qixxee tokko qofa qabu oolatti qixxee fidee kenne masgiida kana. Wallaahi wallaahi. Amma immoo masgiidni kun dadhabbii akka sanaatiin uummanni itti dhumee kalqiin humna isaa fi qabeenya isaa itti fixee masgiida akka kana bareedu ijaaree asiin ga'ee ka'ee ishaaf magriibni masgiida kanatti salaatuun hin hafaa jira. Maaliif? Masgiidni kun jalaa holqorra gisee namni itti sagadu. Ilaalaa kunoo bishaan ba'alaa kunoo jallisaa akka kanatti qabbanaa'e. Argaa jirtu bishaan ba'eeyyi jalaa ol qorra uummatatti. Kalqiin akka jiru wobaa qabamee dhufu. Wallaahi subii salaata subiitiif salaata ishaayiif magriibarra. Hin qorra. Lafti achii kunoo simmintoon kun jalaa olitti qorra kunoo. Ilaa akka kana ilaalaa rabbi jiraata. Sharaa kana fatee otoo irratti sagadu kun jalaa olitti danfee olitti qabbanaa'ee qabbanatuyyi akka kana jiidhesse malee bishaan asitti hin nammine. Jalaa olitti qorra uummanni akka itti sagadu hin qabu. Faana isaa jalaa ol qorra gisee irra taa'u itti qorra. Uummanni kalqiin akka jiru wobaa dhukkubfatee dhufu. Utuu wanti kun waan humnaan godhamu ta'e wallaahi ummatichi ummata isin kadhatu miti. Lubbuu isaatti wareegee ijaarrate. Eddee farankaa taanaan eddee dhukkuba isaa taanaan dadhabe ummatichi. Waan qabu horii sangaa waanjoo keessaa baasee itti gurgureera. Sa'a elmatu itti gurgureera. Waan qabu itti gurguree fixateera. Amma immoo
birrii dhabee waan keessa hafateetti salaatu dhabe. Uummanni masgiida kanatti sagadu hundi dhukkubfatee dhume. Barrii ittiin kun ilaa kuloota. Barrii dhabe. Kuni ulaa kanatti ka'ee waan daawwitii itti bitatu dhabee kun feestaalii. Kun feestaaliidha jiran. Feestaalii itti rukutan. Farankaa dhabiinsa farankaati. Masgiida kana fakkaatu humna isaatiin ijaarratee ka'ee qabeenya isaatti fixatee waan ittiin ulaa kanatti godhatu dhabe. Asiin iddoo kaaniin kunoo gama sanaan hin argitu qorqorroo. Maskootii itti tolfatu dhabee qorqorroo itti rukutate. Masgiida gosii kana bareedu ijaaree asiin ga'ee. Malee nama uummata harka keessan haajomuu miti. Otoo humnaan wanti kun kan bareedu ta'eeti wallaahi uummatichi humnuma isaatiin deema. Biinsa farankaatiif uummanni dhukkubfatee dhumaa jira masgiida rabbii keessatti. Adara. Waa tokko qofan isinitti hima. Viidiyoo kana sheer godhaa yoo ofii dadhabdan. Koppiliinki godhaa. Ammoo namni dhabee dhabu birrii 200 hin dhabu. An birrii 200 qofan isin gaafataa jira beekaa. 200 jedhaan jiru birrii ija 200 qofitte. Birrii 200 namaafuu shaayiidhaan dhugi jettanii 1,000 2,000 5,000 numa baafama. Birrii 200 qofitte ammuma otoo viidiyoo kana ilaaltanu akkaawuntii keessan irra galaati birrii 200 qofitte nama viidiyoo kana 2,200 2,300 ilaali. Garuu nama 25,000 qofan barbaade. Namni 25,000 birrii 200 qofitte akkaawuntii masgiida kanarra yoo galche miliyoona 5 ta'a. Miliyoonni 5 immoo minxaafii masgiida kanatti bitee ashawaa gennoonni ashawaa sin argitan kalala dugdatti baattee fiddee akka masgiidni kun ashawaadhaan giddaan isaa garafamu godha. Akka koorneesii masgiida kanaa galu godha. Akka ifaan galu godha. Ifaan silaa biyya kana jiru soolaariidhuma yoo ta'e malee. Akka minxaafiin bareedaan hafamu godha. Akka ulaan qorqorroo kanarraa yookaan feestaalii kanarraa ulaan bareedaan itti galu godha. Birrii miliyoonni 5 uummatichaan fayyada. Madarasaa akka kana caccabe ijaara. Nama 25,000 qofittee birrii 200 rabbii jedha. Akkaawuntii kana. Ammuma hin qaxarinaa 300 barbaanne 200 qofittee inni qabus inni hin qabnes 200 naaf galchu. Akkaawuntii masgiidichaati kun maqaa nama 3 baname. Akkaawuntii masjiida al-abraar jedha. Akkaawuntiin 1,000 70 50 56 81 masjiida al-abraar jedha. Lakkoofsa bilbilaa Duwwaa 9 42 35 44 87 lakkoofsa kanarratti bilbiltanii dhugaa jiru adda baafachuu dandeessu. Rabbii jedhaati masgiida akka kanatti bareedee ol ka'e ummatichuma gammachiisaa xumursiisaati. Amaanaanis niin jedha. Assalaamu alaikum.